mootummaan daamuu industiriiwwan oomishaa wirtuu guddina dinagdee taasisuun hojjechaa akka jiru ministeera muummee Abiyyi Ahmed himan. Yaadamni mootummaas damee siyaasaa dinagdee fi hawaasummaa waan hundaa fi madaala kan eegu ta'uu himuun kitaabni daamus dinagdee fi siyaasa qixa sirriitiin hubachuun madaala isaa eeguu kan hubachiisu akka teessimaniiru. Industiriin onnee dinagdee biyya tokko ta'uu kan himan ministeera muummee Dr. Abiyyi Ahmed mootummaanis dhimmicha hubachuudhaan xiyyeeffannoo industirii oomishaaf kenneen warshaaleen sukkaaraa biyyatti sadarkaa yaaddessaa irra turan baraaruun akka danda'ames dubbataniiru. እኛ ስንመጣ ሁሉም ፋብሪካዎች ሞተዋል። ለምሳሌ ወንጂ ሰራተኛ በጣም ቀንሶ ማረስ አቁሞ ምርት ቀንሶ የራሱን ደሞዝ እየከፈለ መቀጠል አልቻለም። የሮ nuti gara aangootti dhufnu warshaaleen hundi du'anii turan. Fakkeenyaaf wanjiin hojjetaa hedduu hirrisee qonna addaan kutee oomisha hirrisee ofiif mindaa kafalee turuu hin dandeenye ture. Kun ammoo kanneen bu'a qabeessa turanii waliin waan walitti hidhameefidha. Erga dhufnee booda garuu fakkeenyaaf Oomoo Kurraaz tokkoffaa fi lammaffaa xumurree jirra. Balasiin xumurree jirra. Fincaahan Matahaaran wanjiin deebi'anii akka of danda'anii taasisneerra. Amma oomisha gaarii jalqabaniiru. Qonnas jalqabaniiru garuu rakkoon damichaa hedduu bal'aa waan ta'eef lafa qonnaa hedduu waan qabaniif humna namaa guddaa waan gaafataniif al tokkoon sirreessuun hin danda'amu. Garuu jalqaba 5 itti huftee 5 yoo sirreessite dinagdee biyyaaf qooda guddaa qaba. ውጤታማ ስንሆን ሌላ 5 ጨምረን ቢሆንስ ብላ ያስተውክ እንደሆነ ምን ያክል ትርፋማ እንደሚያደርገን እንደ ሀገር መገንዘብ አያስቸግርም። Industiriiwwan oomishaa gurguddoo biyyattiin abbootii qabeenyaa biyya alaa waliin eegalamaa jiranis guddina itti fufiinsa qabu biyyattiin eegalte kan milkeessan akka teessimanii jiru. አሁን እኛ ከዳንጎቴ ጋራ የማዳበሪያ ፋብሪካ ይሰራን በ40 ወራት እናደርሳለን ብለን amma nuti Dangote waliin warshaa xaa'oo hojjechaa jirra. Kunis baatii 40 keessatti ni xumurama. Warshichi xumuramuuf doolaara biiliyoona 2.5 gaafata. Yeroo xumuramuutti oomisha xaa'oo biyyattiin amma fayyadamaa jirtu dachaa ol oomisha. Warshaan kun waggaa 2 booda yoo baay'ate waggaa 3 booda gara hojiitti ni seena. Sana boodas waggaa 4 hanga 6 gidduutti shakkii tokko malee baasisaa ni deebisa. አሁን ዛሬ የምንጠቀምበትን ከእጥፍ በላይ ያመርታል። የዛሬ 2 ዓመት ተኩል ቢበዛ 3 ዓመት ፋብሪካው ሰርቪስ ይሰጣል። ከዛ በኋላ በ4 5 6 7 ዓመታት ካለምንም ጥርጥር ኢንቨስትመንቱን ይመልሳል። Industiriiwwan gurguddoo akka boba'aa biyyattiin marsaa garaagaraatiin eegaltes milkaa'ina guddina dinagdee biyyattiitiif qooda olaanaa kan qabu ta'uu kan himan ministeera muummee Abiyyi Ahmed sochiin mootummaadhaan amma eegalamee jirus dameewwan ijoo irratti dadammaqina uumeeras jedhan. የኢትዮጵያ ጋዝ አሁን የምትሰራው ፌዝ 1 እና ፌዝ 2 Boba'aan Itoophiyaan marsa tokkoof lamaan hojjechaa jirtu galii guddaa maddisiisuu danda'a. Itoophiyaan yeroo sana boba'aa kan hojjettee osoo jiraatte osoo warshaa xaa'oo kan hojjettee ta'e har'a sadarkaa guddaa gahuu dandeessi. ምን ትሆን ነበር የሚለውን ለአንተ ግምት ተው። ፕሮፐር ኢንቨስትመንት ፕሮፐር ታይም ላይ አድርገን ቢሆን ኖሮ እዳም ቢሆን በብድርም ቢሆን ማለት ዛሬ ጥቅም ነበረው። Misoomni indaastirii oomishtummaa fi saleergifisii motora dinagdee ta'ee fudhatamaa jiraachuu ibsuun Itoophiyaanis oomisha kalaqaa fi teekinooloojii walitti hidhuudhaan jijjiirama guddaa fidaa akka jirtu ibsaniiru.